magaalaa guyyaan ishee ifaa halkan ishees guyyaa taateedha. Seenaan ishee haala kanaan yeroo gabaabaa kana keessatti jijjiirama jedhee namuu kan hin tilmaamne Finfinneen suuraa fi simboon ishee dabalee magaalaa miidhagduu jiraattota isheef mijattuu hawwattuu fi sochii daldalaaf irruma guddoon immoo tottolteedha. Finfinnee ifaan duubaa. የደማቆች ክብር ቀለም ሰላማዊት ውቢት ዓለም እንደ ስሟ ውብ ከተማ ምስጢራዊት ክብር ሸማ አዲስ አበባ አዲስ አበባ አዲስ አበባ አዲስ አበባ haala kanaan halkan ishee kan ibsite Finfinneen erga hojii misoomaa koriidaraa as haalonni ishee hedduu kan jijjiirame yoo ta'u rakkoon akka kaleessaa daandii gubbaatti bahanii daldaluu qulqullina dhabuu daldala seeraan alaa fi hannaaf saaxilamuu hir'ataa dhufuun magaalaa halkanii guyyaa keessatti hojjetanii guddatan taateetti. warra daldaltoota seera qabeessa warra hin taane kallattii qabsiisuun hin turre wal makaa ture. Poolisiin hin fiigsaa daldalaan hin fiigaa mi'a qabatee yerootti fiigutu ture jechuudha. Inni lammaffaan immoo sa'aatiin hojii yeroo sa'aatii 12 booda naannoo sa'aatii 1 booda magaalli kun magaalaa raftuudha. Dinagdeen hin socho'u koriidarii dura jechuudha. Dinagdeen hin socho'u uummannis yeroo 12 walakkaa ta'u cuccufuu jalqabaa tokko booda waa'een daldalaa hin jiru ture. Daldaloonni baay'een isaanii fuuldura iddoo namni karaa namni irra deemu irratti yeroo isaan daldalaman argina. Isaan kun eeyyaman hin qabanii foormaalii miti guddinni isaanii eessaa gara eessaatti akka deemu tilmaamuun sitti ulfaata. Deeggaruufillee jarri kun intiitii waan hin qabneef deeggaruufillee ulfaata. Gama gumaacha biyya tokkoofillee gumaachanillee yoo ilaalle jarri sun intiitii waan hin qabneetiif hariiroon isaanii biyya isaaniitiif gama ashuuraa kaffaluudhaan eeyyama sana qabaatanii gara babal'isuutiin qabaatan baay'ee xiqqaadha. Yeroo daldaltoonni daandii gubbaarratti illee nagaduu waggaa daldalanii warroonni eeyyama qabanii fi warroonni eeyyama hin qabne garii tokkoon kan hojjetan wal caalumsa gaarii qabu. Tokko kaffaltii mootummaan hin jiru lammaffaan immoo mana kiraa ofirraa hin qabanii akkuma barbaadatti nagadachuu ni danda'u ture. So inni kun immoo dhaqee jarri kun guddina isaatiifillee guddina isaaniifis lakkaa'amee qaamni jara kana mootummaan jara kana daldala keessa jiru rakkin isaanii kana jedheellee wanta gochuutiif intiitii waan hin qabneef eeyyama waan hin qabneef firaa gochuun ulfaataa jechuudha. Gama biraatiin immoo jarreen akkasii kana gumaacha isaan ikonomii irratti qabanillee yoo ilaalte foormaalii dhaqee achi buute kan jedhamu wanta jechuun danda'amu. Kaleessa rakkoon ishee tokko lama kan hin turre Finfinneen har'a kunoo akkanatti haaromtee magaalaa sochii daldalaaf mijattuu taate ta'uun jiraattota ishee guyyaa sodaa gubaa aduu halkan yaaddoo dukkanaa malee bonaagan akkuma waqtii arfaasaa fi biraatti walirraa waan barbaada bitataa keessattis daldalataa hojjetaa jiran kan taate Finfinneen erga dhiyoos sochiin daldala ishee dabaleera. Maarree jijjiirama dinagdee fi hawaasummaa magaalittii dhufaa jiru waliin deemuuf akeekee hojiitti gale biiroon daldala magaalaa Finfinneetis adaan hojii fi fedhiin hawaasa magaalittii jijjiiramee sochii fi hojii daldala magaalichaa keessatti raawwatuuf qajeelfama haarawaa baasuun hojiitti erga galee bu'aawwan gurguddoo dhufaa jira. Hojii magaalaa Finfinnee waan gurguddaa lama furmaata kaa'ee jechuudha. Tokkoffaa daldaltoonni sirna daldalaa keessa hin jirre hundumtuu dhimma dabanyaa warra jennu kun warra sirnaawaadhaa fi sirnaawaan taanee dheetu afaan Oromootiin kan hiiku jarri kun dambii lakkoofsa 185 ba'eetu bara 2017 gara hojiitti akka galaman ta'e iddoo koridariin xumuramee booda jechuudha. Kanaaf karaarra dhaabatanii daldaltoonni kan baasanii baatanii fi ganu poolisiin kan ari'u yookiin immoo dambiin kan ari'u miti jechuudha. Rogaan lafti kennamee fi akka hojjetan ta'ee beekamtii seeraan immoo kennamee fi daldaltoota hojii isaanii hojjetanu jedhameetu murtaa'e. Inni lammaffaan immoo sa'aatii hojii dheeressuudha kan bulchiinsi magaalaa Kaabineedhaan dambii lakkoofsa 184 murteesse jechuudha. Sa'aatii hojii dheeressuun kun amma sa'aatii 3 walakkaatti
manni daldalaa kamiyyuu cufamuu akka hin dandeenye ibsaan isaanii akka hin dhaabne tiraanspoortiin taaksiis ta'ee baasiin magaalaa akka hojii isaa hojjetu murteen gurguddaan kun lamaan waan baay'ee jijjiire jechuudha. Wanti baay'ee jijjiire keessaa tokko amma daldaltoonni iddoo baay'eetti amma dura baay'ee chaalenjii ture. Rakkoo nageenya qaba jedhu tiraanspoortiin rakkoo jedhu gabaan hin jirsiin jedhu toora jejjaa akkas baay'ee rakkoo ture. Amma garuu baramaa dhufeera hojjetaan mootummaas yeroo hojiidhaa ba'u kaanis yeroo ka'u amma sa'aatii 3 walakkaatti banaa dhadheetiyyuu of amansiisee hojii isaa hojjetaa jechuudha. Kooriidarii magaalaa Finfinnee keessatti hojjetame qorqalbii namoota baay'ee geeddareera. Akkaataa itti isaan wayi tokko ilaalan kaleessammaa magaalumti kuniyyuu akkaataa kanatti fooyyessanii hojjechuun akka danda'amu namaaf kun hin danda'amaa laati jedhee yaada. Sun erga hojjetamee booda immoo namni maaliif baay'isnaachar nuti wayi tokko yeroo laallu creativity wanti jedhamu jira yoo darbee sanarra darbee innovation wanti jedhamu jira so kanarratti maalan godha waan jedhu jira wanna ideal ta'e tokko yeroo laallu namni lafa ibsaanin ifa lafti sirreteera so kanarra transportation service otoo hin laatiin taa'uun akka waan cubbutti lakkaa'ama baay'ee so turee hojjechuun qaba kan jedhu sa'aatii dheeraa hojjechuun qaba kan jedhu dirqama sababa sun dhufeetiif dhufaa jira jechuudha. Almost wannooti amma nuti argaa jirru sanadha. Darbeellee tajaajiltoonni adda addaa kan akka tajaajila fayyaa dhaabbatootni laatan, tajaajiltoota tiraanspoortii dhaabbatootni laatan, tajaajiltoota adda addaati warri laatan, nyaata adda addaa warri laatan. Isaan kun turanii hojjechuutiif haala mijataa argataniiru jechuudha. Nagmo. Akkam. Naga. Akkam gabaa. Gabaan bareeda. Tole. Jira. Egaa. Akkam kun uffata aadaa nutti fakkaata. Kan eessaati kun? Ani mee akkamidha mee haalli gabaa keessumaayyuu erga koriidariin dhufeeti aadaan hojii maal kun akkamidha mee akkamitti hojjettu? bareeda baay'ee shaggaadha. Akkam? Akkam jechuun gaariidha qulqullummaa isaatiin egaa kan kaas naannoon kun qulqullaa'eera. Amma yeroo baay'ee kan magaalaa Finfinnee keessatti baramaa ture daandiitti yoo dhiyaanne malee akkasumas immoo namoonni yeroo garaagaraa seeraan ala yeroo isaan daandiirra uffata baatanii dingadee fiigan sa'aatii kana namaafuu garaatti daandii dabartuu hin qabduuni. Haalli kun jijjiirameera laata akkamitti tajaajilta kana? Baay'ee jijjiirame. Ani egereenyaa kophaa ani konkolaataa kophaa waan adda beef akka barbaade namni dalbii socho'ee gurgurachuullee bitachuullee hin danda'achaan ብዙ ጊዜ ንግድን የሆነ የተሻሸቀ ነገር ውስጥ ነው የለመድነው yeroo baay'ee daldala daandii cufuun deemsa namaa dhorkuun yoo hojjenne malee waan hin milkoofne seena ture kanaafidha daandileen keenya kan isaan sochii namootaa fi tiraafikaaf danqaa turan amma garuu erga kooriidariin dhufe haalonni kun jijjiiramaniiru kun osoo homaatuu hin dhokatin ifatti baanee akka daldalannu kan nu taasise bu'aa hojii misooma kooriidariiti. Kana dura kan darbe sa'aatii 12tti baana sa'aatii 11tti baana sa'aatii tokkos bahuu dandeenya amma garuu hanga sa'aatii 3 fi walakkaatti turuun ni dandeenya. Kanaafuu kana dura warreen turanii fi yeroo ammaa kana garuu wanti jijjiiramni jiru baay'ee gaariidha jechuudha. የምሽት ንግድ መኖሩ በስፋት በክፍለ ከተማችን ላይ sirni daldala galgalaa akka waliigalaattis ta'e akka kutaa magaalaa keenyaatti eegaluunsaa guddina diinagdees ta'e aadaa hojii hawaasa keenyaa jijjiiraa jiraachuu argaa jirra. Lammaffaan immoo hawaasni daldalaa meeshaalee isaa yeroo yeroon galfatee akka gurguruufis gargaareera. Kun immoo jiraattonni sa'aatii isaanii dheeressanii akka mi'a barbaadan argataniif tumseera. እንዳያችሁት እንዲኖር እድል ፈቅዷል ማለት ነው የኮሪደር ልማቱ ማለት ነው። ብዙ አይነት ህገወጥ እንቅስቃሴዎች አሉ። ያው አሁን kanaan dura daldala seeraan alaatu baay'ata ture yeroo ammaa kana akka tilmaama kootti dhibbeentaa 85 haga 90 hir'ateera jedhee yaada. Sababni isaas daldalli seeraan alaa irra jirees nagahee wal qabata. Daldalaan wanta gurguruuf nagahee kennuu qaba. Namni bite yookiin tajaajila argate ammoo nagahee kennameef tarsaasuu yookaan fudhatee deemuu qaba. Rakkoon nagahee wal qabatu kun amma daran irrateera. ቀንሰዋል ብለን እናስባለን አሁን ባለው ነገር
Discomfortii ture dura waan kaadamneedha gammachuun qaban turanii gabaan hin jiru jedhu rakkoon jalqaban tokkoffaa kaasanu inni lammaffaan yeroo si cufnee baanu tiraanspoortiin hin jiru sadaffaa immoo rakkoo nageenyaan nuqunnamuu danda'a kan jedhu sodaa ture. Bulchiinsi magaalaa dubbiin kun gibira haayilii akka gaggeeffamu sadarkaa ittaanaa kantiibaatti akka gaggeeffamu godhee dambii irratti kaa'ame. Tiraanspoortii simirriitii kamiin irratti akka sirreessuudha kan godhame nageenya irratti itti gaafatamummaa isaa fudhate. Ibsaan daandiirraa warra hordofan ibsaa daandiirraa irratti itti gaafatamummaa akka fudhatan godhanii kun hundi walitti qindaamee koreedhaan ittaanaa kantiibaatiin gaggeeffamee gara sirna daldalaatti galame jechuudha. Amma utuma cufi jettee yoo amma naannoo Boolee Ruwaandaa yoo deemtee amma sa'aatii 6tti jira. Nu amma kan dirqisiisnu amma 3 walakkaatti. Garuu amma 5 amma 6tti safarri daldala keessa jiru kolfee yoo dhaqxe amma Beeteliin amma sa'aatii 5 amma sa'aatii 4 walakkaatti jira. Naannoo Boolee Ruwaandaa immoo dhaqxe amma sa'aatii 6tti namni cufeetteeyyuu. Gabaan jiraannaan bittaa gurgurtaan jiraannaan hin cufu jechuudha. Kun immoo maal fidee dinagdee magaalattis sochooseera. ሰው ሲሰራ ይለወጣል፣ ሀገር ትለወጣለች፣ ማህበረሰቡ ይለወጣል፣ ኢኮኖሚ ይለወጣልና namni gaafa hojjetu ni jijjiirama. Guddinni biyyaas ta'e kan nama dhuunfaa fi hawaasaa sanaas ni dabala. Inuma akka aadaa hojii biyyoota guddatan birootti immoo yeroo kamuu maallaqatti jijjiiramuudha qaba. Haaluma kanaan akka turree hojjennuuf murtoon bulchiinsa magaalichaan fudhatame akka aadaa hojii keenyaa jijjiiru taasisaa jira. Inuma yeroo ayyaanaa fa'a ammoo isa caalaayyuu turree hojjetaa jirra. Haa ta'uti hawaasni ammayyuu akka turree hojjetaa jirru immoo warreen hin barreetu jira. Kanaaf osoo isaanis akka nuti turree waan barbaadan bitataniif akka isaan eegaa jirru beekanii bareedaa ta'a. ከ3 ሰዓት እስከ 3 ሰዓት ተኩል የምንቆይበት አክሰስ አለ። ሳቲ ኑቲ ሆጀኑ ባይ ሙራሳ ደቤክታ ሳቲ ኑቲ ት በቆና ፍዳኑ ፊ ሳቲ ኑቲ ት ራፍኑቱ ባያተ ጉያ ከሰት ሳቲ ሰዴት ሆጀነ ነማሊ ሳቲ ሰዴት ሱን ዩ ስሪት ነው ጀኑ ባሪ biyya keenya keessatti biyyoota guddatan immoo yoo ilaalte baay'een isaanii guyyaa halkanis hin cufamu manni isaanii halkanis akka barbaadde nyaata iddoo barbaadde hin dhugda waan barbaadde bitachuu dandeessa mee biyya keenya keessatti ko sa'aatii 6 booda ko waa hedduu hin argattu bari mana dhugaatiiti kan argattu mana dhugaatii tarii kilabii isaan booda kan argattu hoteelota iyyuu baay'een argattu nyaatuma iyyuu baay'een argattu jechuudha kuni aadaa hafuu qabudha jedhanii amanan sirriitti jechuudha. sirna daldala ammayyaa diriirsuun fayyadamummaa uummataa fi guddina dinagdeef faayidaa guddaa qaba. Halaalarraa kan kana hubate biiroon daldala Finfinneetis guddina magaalattii saffisaa jiru waliin sosochii daldalaa ammayyeessuu fi haala mijataa uumamaa jirutti fayyadamuun daldaltoonni hanga galgala sa'aatii 4tti akka hojjetaniif kaabinee magaalichaan murtoo murtaa'e hojiitti hiikaa jira. namni kana dura karaarra kan deemu karaadhuma konkolaataarra waan ta'eef dhiyeenyumatti kan argate karaadhumarraa itti gora waan ta'eefidha. Amma garuu koorideeriin dirqama haala akka durii suniif hin eeyyamu maaliif paarkiingiis karaarra hin argattu. Namnis immoo miilaan kan karaarra deemu qofa miti kan gara hoteelaattis ta'ee suuqota isaa ta'u waan hunda bakka biizinasiin jiru kan barbaadu keessallee galee komfortabilii namni fayyadamuu danda'a jechuudha yeroo ammaa kanatti. እኔ እንጃ አይነ ስውር ከሆነ በስተቀር ቀንም ማታ ነው እኛ ሀገር ለምሳሌ erga hojiin misooma kooriidarii magaalattiitti hojjetame as Finfinneen halkanis guyyaa fakkaatti kan ammoo namni ija qabu kamuu waan argaa jirudha. Inuma galgala namni konkolaataa ooffatu waan dagatuu natti fakkaata. Sababaansaas daandiin hunduu ibsaan guutamee waan ifuuf halkanis guyyuma waan fakkaatuuf ምንም ቀን ነው ማታው ራሱ ቀን ነው በአሁን ሰዓት ላይ muuxannoon kun kan har'a jalqabameeti biyyoota gara biraa keessatti illee dhaqxee yoo laalle biyyi tokko ni guddatte biyya badhaatedha kan nuti jennu waan biraatiin miti sammuu qaban sanatti fayyadamanii sa'aatii isaanitti laatame kana guutummaa guututti yeroo fayyadaman ikoonomii isaanii geeddaruu danda'an jechuudha. So waan lamaan kana tokko yaaduu danda'u yaaduu gara hojiitti fidu yaada isaanii gara hojiitti fidu yaada hojiitti fidan sana immoo yeroo dheeraa hojjechuutiin bu'aan dinagdee irratti nuti fiduu dandeenyu yookaan gumaacha dinagdee irratti nuti qabnu guddaa ta'a jechuudha.
tokkoffaa akka intiniin keenya galiin keenya ni dabala hanga sa'aatii 3 walakkaatti yoo turru lammaffaa namoonni sa'aatii 11tti biiroodhaallee ba'an sa'aatii 11 booddee nu argachuu ni danda'u. Kana dura garuu hanga sa'aatii 1 hanga sa'aatii 12 hanga sa'aatii 11tti fa'aaturra namoonni kamiyyuu biiroo kamirraayyuu baheen asitti nu argachuu ni danda'a. Suuqiin kamiyyuu banaadha jechaadha. Gara biraan adeeffama hojiillee ni geeddaraan. Adeeffamni hojii keenya kaleessa hojii fixnee booda bakka sa'aatiin dhumeera sa'aan booda gara irribaadha kan yaadamu jechuudha. Sa'aachumaa jechuudha. Sa'a 12 sanayyuu sirriitti sa'a 12 idle jechuudha. Inni kun garuu in the future inni amma kana sa'aatii 3 sa'aatii 4 deemu kun sa'a 24 sana schedule godhannee akka deemnuutiif adeeffama hojii keenya akka jijjiirruutiif haala banaanuu fideera jechuudha. Kanaaf gama kootiinaan akkaataa kanatti faasilitiin kun jiraachuunsa dinagdeen magaalittii dinagdeen biyyaa akka inni dabaluutiif akka inni fooyya'uutiif ጉማቻ እንዲቀቡ ጉዳይ አለ ጀደተን ይፈራል ሰዓትን የሚለው ነገር ገንዘብ እንደሆነ ማወቅ መቻል አለበት ሰው ለምሳሌ ቀን ሙሉ ሰው አንድ ሰው ስራ ቦታ ይውልና yeroon maallaqa ta'uusaa hawaasni keenya beekuu qaba fakkeenyaaf namni guyyaa guutuu hojii dhuunfaasaan qabame waan ta'e bitachuuf yeroo dhabee tokko waan bitachuuf barbaade sanaaf beellama baay'isaa deemurra gaafuma sana galgala isaa bitachuu akka danda'u of amansiisuu gochaatti jijjiirus baruu qaba haala kanaan ilaalchi keenya jijjiiramuu qaba akka biyyaatti gaafa namuu sana gochaa dhufe wanti hedduun ni jijjiirama በስራ ደግሞ ቢዚ ሆኖ ተወጥሮ መሮጥ ይሆናል ማታ ላይ ሲሆን ተረጋግቶ የሚፈልገው ነገር ለማግኘት የተሻለ ስለሚሆን ረኮ ነገኛን ቀቡ በከረኮ እንጅሮ ጅራቴ ትራንስፖርት ረኮ ጅራቴ ሰራራ ሃራ ደበልቺሱን እንደንዳም ፈከኛ ፈማ ነቦተ ቡራዩ ረት ገለኑ ፊት ሰራራ ሃራ እንደበለም ነናን ኮልፌ ረቴቹ ሸገር ጅኒ ወልት ደምኔ ዋኖ ጀኑ ፊ ወልል ካፉ ኢንሳን ካኖጀተው amma murtannoon gaariin kun babal'ataa jira magaalaa shaggar keessatti masaatti saddeet masaatti afur turuu jamaranii amma trending kun sabbatarran turre buraayuurran turre lagaxaaforran turre galaanirran turre dura magaalaa finfinnee namni turuu sochiin itti jalqabee booda magaalonni ollaa kanaas jalqabanii jiru murtoo kanaan jijjiiramni qabatamaan sochii daldalaa keessatti dhufaa kan jiru yoo ta'u aadaan hojii jijjiiramuun hammi galii magaalichaas dabalaa dhufeeraam haa ta'uutii kakkamsa dinagdee uumame itti fufsiisuuf aadaa hojii daraan guddisuuf akkasumas guddina dinagdee saffisiisuun dorgomtummaa magaalittii dhugoomsuuf tajaajila guyyaa kennaniin alatti dhaabbileen daldalaa fi tajaajilaa halkanis tajaajila akka kennan haala mijataa uumametti fayyadamuun daldaltoonnis ta'ee jiraattonni magaalichaa wal tumsuun hojjechuu qabu. So amma namoonni keessumaa daldalatti hirmaataniif ergaa ani qabu maallaa yaaduu danda'u qabu jedhee yaada haala mijataa amma jiru kanatti daandii irratti street light akkas qophaa'e sanaaf maaliif sababoonni gurguddaadha isaan kun hojii hojjechuu dhiisuutiif street light hin jiru transportation service hin jiru wannoonni akkasii hin jiru jennee wannoonni uf qabnee teenyu sun amma adeeffannaa sana keessaa baanee wantoonni danda'aman baay'een jiru fakkeenya fudhannee himuu dandeenyaam fakkeenyaaf namni kamiyyuu airlines sa'aatii kamiyyuu yoo bu'e gara mana isaatti galuutiif yookaan immoo sa'aatii kamiyyuu biyya kamiyyuu deemuutiif sa'aatii kamitti yoo beellamame dhaquutiif gaaffii dhiyeessu. Kana jechuun maal jechuudha? Daandiin xiyyaaraa sa'a 24 hojjetaaf effective ta'eera. Eenyuun iyyuu mari'atee miti. Maamiloonni isaa kana gaaffii kana dhiyeessanii gaafa akkasitti nafe jedhan hin jiran. So ammallee daldaltoonni chaalenjii barbaachisaa ta'e kamiyyuu haala mijataa kanatti fayyadamanii yaada daldalaa qaban wanta daldalamuu qabu wanta hojjetamuu qabu naannoo sanarratti yaadanii gara dinagdee keessatti gumaacha qaban irratti hirmaachuu irratti dhufuu qabu jedhee yaada. Haguma hojjennu hannu argannu xiqqoo yoo hojjenne xiqqoodhuma arganna baay'ee hojjenne baay'eedhuma arganna jechuudha. Kanaaf haalli akkuma durasiin jedhe haalli mijataan amma dhufaa jiru kooriiderii wal qabatee infraastiraakchariin jiru nageenyi sirriitti eegumsi qindaa'ee yoo jedhe yoo guddate namni immoo hirriba dhiibne immoo hojiitti immoo galuu qabna keessatti iyyuu dargaggeessi dhaloonni amma jiru gara biizinesiitti baay'inaan galuu qabna mootummaan baay'ee carraa uumaa jira waan ta'eef isaan hordofnee nuti immoo hojii addaa hirribarraa fi bakka bashannanaa adda addaarraa sa'aatii keenya hir'isnee hojii irratti dabarsuu qabna kan jedhu sirriitti itti amanan jijjiiramuu qaba jedhee nama yoo akkas ta'e malee immoo biyyi sin guddatu
ጨራ ሞቱማን ነው ከነት ፈየደምኔ ወጅን ደሙ ቀብ ከዚህ በፊት ያለመርዱ ባህል የሥራ ባህል ስለሆነ ይሄን ኤክሰርሳይዝ የማድረግ የማስቀጠል ሂደቱ ተጠናክሮ መቀጠል ደልደል ያልከኒ ኮን ካን ዱራ ሂን አመሌ ፈተምኔ ተውስ አመራ ገሩ አዴፈኔ ከነ ጫላ ጀባቴ ትፉፉ ቀባ ካዮን ኢሳስ ደልዳልቶታ ፊ ጅራቶታ ወልቲ ፊዱን የሮ በርባደንቲ ተጃጀለ በርባደን አካ አርገተኒፍ ተውሳን ነሙ አኩማ ጉያ ዋቢተቱ ገልገልስ ቢተቹ በሩ ቀባ ሸማቹ ማህበረሰብ መጥቶ በሰዓት ሳይገደብ እስከ ምሽት 4 ሰዓት ድረስ አገልግሎት እንደሚያገኝ ለማስተላለፍ ያህል ነው። ሐዋሳ ደልደላቲኒስ ሐዋሳ ኬኛ ወሊ ገለ ነሞተ ቢተኒ ጉርጉረኑ ከንጀቹ በርባዱ ነገኝ መጋላ ፍንፍኔ አማማን ሲሳዳ ረኮ ትራንስፖርት ዳ ወልቀበቴ ጅሩ ሰረር ጅሩ ሞዮ ቤከሜ ሰረራ ሐራካና ረመቺሱ ደንደኝ ቢሮ ትራንስፖርት ቲ ዋንተ ኤፊ ነሚ ጉያ ተስገባይ ሆጂሳ ወጀቴ ገልገለሞ ቢታ ጉርጉርታ ገገሴ ሚደግነ መጋላ ከነ ሰኮ ላሉን በርዋኪሳዳ መጋላ ወጀቹ ዱዋቱን ታኔ ኡምኒ በይ አልከን ከነለ ሚላከተ ደደሜ ሚደግነ መጋላ ላይ አከላሉ ቢታ ጉርጉርታ ላይ ከገገሱ አመለዋ ምቸ ደበርሱን በርባዳ